Bara fayyaa nageenyi simbadaadhaa akkam jirtan fayyaa keessanii. Meeshuu'el meeshuuken barii nagaa warra barii nagaa ala warri nagaa warra foorii nagaa dheerii nagaa dheetii nagaa ala dhalchi nagaa ala kormii nagaa ala warri nagaa goor nagaa yaa kawaaqii nagaa nugu ollaan nagaa ollee bullaa nagaa waaqii roobee ala tambaraagu leendoo mirgitee okoleegu nagaa waaqii nugu goor nagaa yaa katisaa ulee nagaa yaa tisaa ulee nagaa elemaa gaatiin nagaa tisaa nagaa yaa faanigal nageenni ooleegga mijaay karraa mijaay tanaa mijaay jejen. Fayyaa keessanii. Akkam jirta fayyaa keessanii nagaa keessanii arra barumsaan numne waraabessatu waan ajaa'ibaa jedhe. Waraabessa waan ajaa'ibaa jedhe. Akka jedhe ani waa sadiifan waaqa komadhee jedhe. Waa sadiifan waaqa komadhee jedha waraabessi. Lamin indizii yaale innaallenaa. Waraabessi waa sadii waaqa komadheen waa sadii laalee dhiisee jedha. Uumaa namaa bineensaa jedhe tokko. Uumaa namaa bineensaa isa kaan jayina uumee isa kaan daafanaa uumee dabeessa jechu. Uumaa kiyyammoo haguma ga'uun daafanaa yookaan luyna uumee kanaafanni waaqa komadhee jedhe. Wannan ilaalee dhiiseef jedha. Bakka maqaan jayinaatti ka'us maqaan kiyya ni ka'a jedhee tan dhiisee jedhe. Horii sana leencaa waraabessa jalaa ol galchaa jedhu bakka maqaan jayinaa itti ka'uttis maqaan kiyya ni ka'a kanaafan dhiisee jedha. Hedduu galatooma. Isa lammataati. Uumaa namaa bileessaa jedhe. Isa kaan naafa uumee isa kaan fayyaa uumee. Kanaafan waaqa komadhee jedhe. Rabbiin kanaafan komadhee jedhe. Uumaa kiyya haguma ga'uunuu naafa uume kanaafan waaqa komadhee jedhe. Uumaa namaa bineensaa wal jalaa duuba wal makaa. Isa kaan fayyaa isa kaan naafa uume. Uumaa kiyyammoo uumaa keenya uumaa waraabessaa hundumasaayyuu naafa uume kanaafan komadhee jedha. Wannan ilaalee dhiiseef jedhe. Wannan ilaalee dhiiseefi kacee na jalaan ba'u. Kanam reeben dhaqqa na jalaan ba'u. Kanam baqadhe nan dhaqqabu kanaafan dhiisee jedha. Dhageessanii eerran isinii deebi'a. Ka fiige kanan ari'e na jalaan ba'uu jedhe. Ka reebe nan dhaqqabu kanaafan komee dhiisee jedhe rabbiin komachuu kanaafan dhiise. Waraabessi miilli isaa dudduubbaa hundinuu gabaabaadha. Hundinuu kottee dudduubbaa gabaabbata. Harka dheerataa jechuun waraabessi akkasi. Uumaadhumaan
sorry dhiifam isinii galee uuma namaa bineensaa jedhe rabbiin egaa waan komateef waan komachuu dhiiseefis isinitti meeragaa isa lammataa isa sadaffaa uuma namaa bineensaa jedhe isa kaan dhiira uumee isa kaan dubartii uumee dhalaa uumee kanaafan uumaa kiyyammoo haguma ga'uunu lamaan uumee jedha uumaa waraabessaa haguma ga'uunu lamaan uumee jedha dhiiras dhalaadhas qaama lamaan uumame waraabessi egaa waan jedhe kanaafa waaqa komadhee jedhe garuu jedhe inni korames koree haaloo baafataa kanaafan dhiisee jedhe inni korames koree haaloo baafataa kanaafan rabbiin komachuu dhiisee jedhe subhaanallah waa sadiitu irra jiraa jedhani engadda sini mammaaken ture waa sadiitu caalaa nama manan qabne simbiratu caalaa nama haaloon beenne sareetu caalaa nama galatan qabne harreetu caalaa kanaaf saba galata namaaf hin qabne hin ta'ina namni hundinuu haga hojjatetti galata qaba warri qeeqamus hundisaayyuu waa hojjateeti bee namni waan hojjanne hin qeeqamu maqaa isaa eenyu lafaa kaasa nam tokkoyyuu garuu waan hojjattummoo eeggachuun barbaachisaadha hoogganooti jaarmiyaas hoogganooti miidiyaas kanaaf kana beeka namni hojjatu ni qeeqama maaliifan qeeqamee komachuu dura hojii ofii xiinxalanii ilaaluun gaariidha kanaaf godaannisa akka horuun barbaannu wanni hundinuu akka bareeduuf warri achi bahee inni kaan shanee jedhee waggaa 25 inni kaan daawud inni kaan galaasaa jedhee arrabsu dibba isaanii namni qabu hin jiru my family your family you see argite isin hundaa family garuu maaliif hin hojjetamne jabina isaa waan beennuuf jechuudha namni nuti kennu jabina isaa waan beennuuf ni beennallee kanas hin beenna namni hundinuu beeka haga silaa itti abdate irraa dhabe amma wanni kan leencoo argitee namni yeroo hundaa komatuuf isatu jaba isa dandeettii qaba siyaasatti jaba addunyaanuu ragaa baaf isati kan keenya maaliif argitee nu furuu dadhabee isa jedhu isaaf qeeqa namni jibba miti ajaa'iba waa sadii ajaa'iba haga sirraatii jedha rirmee xiqqoon kooba guddoo haga gaaraa geessu dhoofteen
ajaa'ibaa jedhe. Kooba rirmee. Rirmeetu kooba dhaamiti. Kooba rirmee xiqqoon kooba guddoo dhoofteen ajaa'ibaa jedhe. Isayyuu waan cufa ofiitiin maragdee ol baafteen ajaa'ibaa haga sirraatii jedhe. Kooba wanni cabsuu danda'u hin jiru bar akka gaarii dhagaadhaan yoo reebde malee. Dhageessanii namni gamtoome akka rirmeeti. Akka rirmee sanaa haa gamtoomnu. Walqeequun gamtummaa wal dhowwuu miti. Walqeequun wal jibbuu miti. Haa gamtoomnu akka rirmee ta'a. Sadaffaa lammaffaa waa sadii ajaa'ibaa haga sirraatii jedhe. Lammaffaa dheerinaa fi qallinni gaafa saalaa ajaa'ibaa jedhe. Dheerinaa fi qallinni gaafa saalaa ajaa'ibaa jedhe. Kun akkasitti qallaa dheeraadha. Akkasitti yoo inni ol kaasee fiigu akka argitee mutaa akka mutaati. Akkasitti dhaabbata lamaan isaayyuu. Wajjin dhalateen ajaa'ibaa haga sirraatii jedhe. Wajjin dhalateen ajaa'ibaa haga sirraatii jedhe. Saalaan gaafaa wajjin dhalachuu isin barsiisaa jechuudha jechi waa sadii kun. Kana saayinsiin biran geenye. Hunda isaayyuu waanan mammaake qabadhaa barreeffadhaa. Barumsaan leecherii porofeesarri siniin goonee dhagu. Sadaffaa simbiral kanii akka namaatti guntuta qabdiin ajaa'ibaa jedhe. Guntuta qabdiin ajaa'ibaa jedhe. Guntuta qabdii dhiiga ji'aa qabdi akka dubartootaatti. Qabdiin ajaa'ibaa jedhe. Isayyuu deessee akka namaatti dhalteeti harmaanoo siftiin ajaa'ibaa agarsiisirraatii jedha. Kana saayinsiin illee ragaa ba'a. Ka garii ittiin dhaqqabnee ka garii ittiin. Kanaaf walumaa gala'anii saayinsii Oromoo jedhee waan akkana hedduu qopheesseen jira. Namoota hedduudhaan maqaatti baasaa jennaan akka kitaabaatti qopheesseen jira. Amma carraan argamnaan miidiyaarra oolchuu jalqabuudhaaf egaa har'a tokko jedhe. Waan kun saayinsii Oromoo jennaan lakki eega saayinsii ta'e saayinsuma jettee lafa keessa malee saayinsii jedhee immoo Oromoon hin jiru. Warri jedhan jiru gaa maqaatti baasuu irratti. Amma walumaa gala Oromoon waan inni qorate isin argisiisaa warri barataa jirtanis waan kana irratti qorannoo akka deemsiftan isin gargaara. Sodaadhuu jedhe. Waa sadii sodaadhuu jedhe. Qormaata jabaa qaroo dubbii sodaadhuu jedhe. Gaaddisa gaaraa jala qubachuu sodaadhuu jedhe. Garatti dhi'u hin beektu. Gararra itti adeemu hin beektu gaaddisi gaaraa. Lafa karaan hin jirre qoraattii miilaa sodaadhuu jedhe.
galatoomaa barmoota yeroo biraan walitti deebinaa nagaatti na oola.